amma man Kan dhufeenis osoo nagaa isaan gaafatanii si gaafadde akkan dhufee. ay nin beekame ati naasi fi lagaasaniif nagaa fatta ummanni kun bari Egaa lan namni jaartii duraa kabaju numa bulaa bar Ni bultii bara matu namni shaatira. tuntaate Tana taatitti shirki gadda. Eessa jirta mijoot? adaama jirti Adaamaan jira. Shirki ta'e Kana kasana. jiru zammeesi duubatti wal dubbisnee bar ani wal taane naafise Adama isirtire mareemman tanaan kophan jira gisee takka wucullee anadiitu. anaa booda sitti hima amma yoon asirraan itti hime namni achi dhaqeessi jalaa fudhata Wanni dama Marii manallee kuta kata kanatti dharee dimiyyoon kan ture jedhe. micoon keessaa takka nyaatallee ni gooti Goobas. laaltee maaruu waa hunda laaltee jirtii bara. Nyaata godhuun ni beektaa milkii? isiin qantuudha isiin qantuudha Milkii miti maqaan ishii masseedha masaanuudhaan. Massee? anaa jaammalee ati injiininga Ayya massee jiinga duba milkii hin jiinni. ati milkii jee Waan fedhe bareechi naa yaamtu ishiin. Huccuu baaddachaas tokko sufaa ni beektaa? Maaruu gaafadhu hin ta'u anaa miti akkana hin beeku akkana hin beekne maaruu na laale. waraqaa fudhattee waa hunda ni beektii Haa dhuftuuga. Hoggaa mana. isiin mana barra amma bootaa itti himeetiin jira sarpiraayisii godhu deemti Natti himtee jirti dhugaanuu zammee. Lookeeshina naa ergitee. Akkamitti akkasii amante garuu? Kan amante gaatee heefi. Iteemi maaruyyee. taatee jirte Waan goote beektaa. Kanaafatti onnee sirbijoota qofam. maaliif deemtan faamiliidhaan deemnu maaliif jetti zamme Mureedhaa barba. Inni maraati. Mureen ma ture bar maarii? Guyyaa lamaan kana kaniin ajjala adda muramu. fuudha fadeensa Guyyaa lamaan kana wannidha. Fuudhaa mareessaa itti ilaalle. Kaniin hin fudhani. Adda mure kaniin adda mure. amma zamme ati maal godhu qabdani beekta ta lammaffaa Inni harkattee bartaraa takka katabe qomanti wanni tokkotti itti deebisa. jaartii lama harkatteemi jaartii ta lammadaa harkatteemi amma jaartii ati ta sadaffaa fi afuraffaa barbaaddadhu malee ta lammadaa itti wal hin baasin gaa ta lammadaa isiidha Lammaffaa milkii fixannee barmaaru. Milkii. Amma tasa saffaadha anaaf maaruu waliin si ilaalla jechuudha. amma maal inni beekta milkilleen rabshaan qabdu yoo ati ta sadaffaa laallatteillee yaa'iin qabdu amma takka takka yaa'iin uggooti ta yaa'iin uggootu nutti hin fidiin nuti waltaanee jirra nu lamee Goobas. Hayyi. Yoo makka shaatira taate dhalaan. Nuti tasi jaalattu feena dhaggeeffadhu. nuti bar zammeesi duuba hunda wal dubbisna Hayyi. Tasi jaalattu feena jaan. Yaa Rabbi dhalaan hunda kana shaatira godhi. Yaa Rabbi yaa Allah. Tasi gubbaan dhiira biraan jaalanne feena nuti. akkasuma Aboo Rabbiin isinii haa ta'u wallahi du'aan isinii godha. Aboo Rabbi dhalaate hunda akka shaatira haa godhu. Bar dhalaan akka shaatira ta'uu qabdi. Tasi feetu feenaa nuti. Tasi feetu feena tasi gubbaan dhiira biraan feena. Biraa baroo Tasi qofa feetu wayaa wal feena. fuudhatee fiidi manaa. Ta'in aftu sin feenu nuti. Dhalaan akkana ta'uu qabdi. Aamin jaa akkam dhiirti? jamaanu ati du'aayii qabdaa bar ammallee ta lammadallee ta nagaa harkatte agarta tani naaf Innaa bukkura tanan argadde. Bukkura. Yoo si dhaga'amu baate. Qureeshii faamilii taatee jirti amma isiin gana maqaa isii bikka quba lamaa kana mizaana godhattee dhufuu qabdi. Akkasi. Ni ta'a. Amma godha. Maaruu waan ta'etti immoo amma. Laal Naa ta sadaffaa ta dhuftus ajaja kiyyaaf isii godhuu qabdi. Ajaja milkiitiin deemuu qabdi. dura kee godhuu qaban garuu. Dura kiyya gootee itti kama. Ta ajaja milkiitis hin dhageenye ni hariina. Milkii ta ajaja kan dhageenyes ni hariina. Ni hariina haaya. Nu dura jiraa. Bakka nuti nama Aboo Rabbiin haa ta'u bisuma na godhe. Salphiin na qoraa jiran. oguu afur guuttamtes waltaanee jaarsa keenya tajaajilu malee hin aarsinu waan takka hin goonu bakka. Afaan tasin aarsee tasin daarsine ta'uu qabdi zammee wanni itti beekuu qabdi. Wayyoo. Tasin aarsine. Akkoo muree kanaa maali? Muree maal fete qoyme? Irraa buloo godhuu san na cinquu jira. Dhiisi bulooki hin godhini faamilii teenya. Godhaan ismaaru na cinquu jira. Hin godhini Akkoo isaa maali? haala Mee qoy. Ni gaafannaa qoy. muree. Assalamualaikum. Waalaikum salaam. Maali boora konte? Aizamme galgalarraa meeqa meeqa numarra fuuta nuti fuunu maali?
Maal fuudhaati? Maal fuudhee wayyaa kan sin jirtu? Muree maali ni beekta? Muree maali ni beekta? Olseen tundi zamaanuu filatti barsanii rakkooni. Amma kam goona ni beekta? Muree amma kam goona sagaleen ni Baan baanu jaan jaartii baan najjimme maru. No, sagantaa ni tolchina. Ganaa akkam godha zamaanuu ni beekta sagantaa tolchee dhiira takkaa fi dhalaa takka takka ammoo dhiira takka ol naqee yoo dhiirti sun ishee taate dhalaa ogguu ergatu akkasin naqee isin himin. Fuudhu fedha. Inni amma fuudhu fedha saniiti waan fuudhu fedhu. Fuudhu fedhee sillaala rakkoon qabu muree. Maal zammee waan kasirru nu beekta. Maal kasirru? Muree jalaa maal jaanni beekta? Muree dura liqii tura jira liqii irraa kafalu maal fuudha? Oomishni sanii bita muree maal fuudhan? Mureen baa fuudhu jaa wallaahi jala. Goojjoo takka hin qabdu dalagaa takka hin qabdu maal fuudhu? Mana saayiba fuudha? Saayiba dhugaa qabaannaa naa fuudhu duraa gabbaa. Zammee maal jaartiin bar qabeenyi bar jaartii booda dhufa. Hin ta'u dureef danda'uu qabda miila lamaa. Ati jaarsa argattee mi'uu si taa'imee masaanu. Hin ta'u ilmoo namaa dararuu deemta. Duraanis ilaallattee yoo ishii ilaallattee irraan tana biloksi goona. Ishii ilaallanne lakkeen. Fuudha kana inni baasee deemu jaa goojjicha. Hawwanni akkanuma lafaa kaanii fuudhama. Jeerkaana seete? Jaartiin liqiisee ta'e ija. Liqiisee inni fuudhaa. Dukkaana shamsuuti. Moonaarii isa ramaa kan deemte ni fuudha gaayaa fuudhe maal? Zammee maal anis dhiiru maami? Ni fuudha muree. Tasii taate yoo dhufte ni fuudha. Ni fuudha maru inshaallah. Inshaallah ni fuudha. Ni fuuta. Maru ijoollee kana jettanii ijoollee xixiqqoodhaan deematti jirti adda baddaa isin ijoollee. Namni abidda. Namni akkanuma lafaa fayyadamanii ni fuuta. Atis dhiira uumaa bishiitu jaanitti ijoollee xiqqoo waliin deemu jira. Osoo karaa deemanii ganda tokko deemmatee ganda namaa keessa guyyaa tokko ijoollee guyyaa lamaanii fattara hojii hanyaa nunaan hin jedhattee mucoon kutte. Dafanii haaraan ijoollee xixiqqoo wal jala deema. Onnee badduu qabdi ijoollee xixiqqoon tu zammee. Onnee badduu qabdi namni dura bilchaachuu qabu. Dhiyoon tana gisee karaa deemnu harkaan irra kaa jenne jaanii walala nama dhiyoon tana ijoollee xiqqoo takka ol fuute. Harkaan irra kaa tuufi irra deemu. Dhiisi amma inni eega fuudhu fedheetti ni alaallatu. Zammee rabbi naa jaaru du'aa naa godhee maal yaa. Saboo diigamte tarmeeqa si jaara. Akkuma meeqa fuutu kan nutis fuudhu. Manuma karaan irra dhufe mana karaan wanni irra dhufe diigamte. Zammee bar maal beektaa? Silaa bar fuudhuu numa feena 4-5 ni dadhabne malee. Maal dadhabne? Ni dadhabne. Masaan usii miti qoyeti. Ay gaafii zammeetii waa ati kamitti kana itti. Ni dadhabne geessi. Ni dadhabne dalagadhu dura miila lamaan gad dhaabbadhuuf dandeessan booda fuudhee. Akkanuma duraanuu miskiinni gisee tujjaara arge maaruu sitti fuudhee. Sittiin fuudha jee maaruyyee. Amileen cabsinaa nama inni fuudha fedhe. Rabbi si ajaaru muree. Muradhu atoo maqaa kan kee murreedhaa mi muradhu ni fuuta. Bar muradheetu mun dhufeerraan tana wauma lama. Waan akkasii fuudhuuf jajjabeessi jirtu na fakkaata michoota deenuuf kabajine ni hinaaf. Maal? Muradhu minaa jabaadhu marreetti maas jajjabeessi. Zammeen ni hinaafan dubbati milkeeti. Ayyeen dubbadhu osoo. Maali milkiin jaartii namaati milkiin osoo hin qabaateef dhuftee mana zamaanoo eegas zamaanoo laallattee zamaanoo jaalattee itti fuune jaartii namaati maal jettanii as jala barreessitan. Milkii jaartii namaati? Jaartii namaati? Jaartii namaa saata namaa lasii gooti isaan tun saa kudhanii bara. Maal irraa fadhaan muree maalittiin isaa beekan suusiyan? Maal hidhanne kan hidha bitee gurbaan? Biizii na godhe. Zammeen fuudhaati yaa takka garaa si gubaasi. Maal fuuta kofoo takka ammoo. Haa fuudhuu dhiisee. Zammee ati akkatti ciisan aan dhabin.
Ay maaru mucaan qofaa batakitti qabu dhiqatee hanga goggootuu fi shiitaa haadhaa uffatee mana kasi ciisu maal fuudha? Mara ko ang gabunin dandao dyan mo fuda mara ko. Ay nama hanga qofaan goggootuu fi shiitaa haadhaa uffatee mana keessa taa'u. Zamme ati garuu akkatti qabeenya nama madaalin qabeenyi ni dhufa. Qabeenya miti rakkoo qabeenya miti. Qabeenya miti. Qabeenya jennee Duuba ni harkadhaa zamme ni harkadhaa maal goota akkanatti qabeenya jennee maal irraa fuutaa? Eessaa argata qabeenya malee. dhalaa keessatti maal fakkeenya jirta zamme? Susi khotto. Si dhagaame dhalaa keessatti akkanatti akka jabaattee dalagattuuf. Akkatti dalagaa zamme. Ay namtichi dalagaa takka hin feene borooraan kun. Eenyu mut gootan sa? Nama tokko mut gootan. Mutin gode Susi olin basa je. Mut goote. Oh. Suuzii mut goote maaroo san beekan. Zamme suuziin fuudhaa? Dastiin ergaaf jeeti bar. Mutin gode. Mut goote. Mutin Zamme gone. suuziin fuudhaa? Mutin gone Susi ni jirti ba. Mee Susi. mut goote bar. Mutin gone. You know, muta kamitin gode ergutin jirafi. Mutin gone. Zamme Gone mut. suuziin fuudhaa? Lekiti ya. Susi. Garaan nan danda'u maanatii hunda garaan siin danda'u duwwataan fuunu. Haa mucaan kun. Wanni fuudhetti. Suuzii. Suuzii miti. Heelan fuudhe heelan. Suuzaan? Abit. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Suuzaaniin nagaame? Igami mure. Fayyaadha. Na beeyti. Na feeti. Ega waan sin jetten dhageenya liqiti yaa unka falle. Na feeti jabar. Me muren. Maru. Na feeti jabar mure. Na feeti jaba. Wayye. Kef. Susi ko. Ya Nagaa qabda. cerita. Alhamdulillah bareedduu ko. Jaartileen tii wal fadhan. Hello. Jaartonni kan kee kan wal fadhan. Inati maru. Kaayoon tiyya guddaan maal beektaa? Jaartilee kiyya kana fooqii takka gubbaa kan jira keessatti fooqii takka fallama fas. Afaan ummi. Maru. Nura. Wayye. Gaza ne aso inanu. Zammee moo. Ati fooqii meeqa farra galuu feeti Suuzii? Pada takarrali galuan. Ati macara sharra si galcha waa afuraffan. Susi jaarsa dhorguun danda'an jaarsa afaan hin dubbatan gaafumarraa osoo dhaggeeffanna. Murre kana likin irraa qaba. Likiti irraa naa fuudhi zammeyan. Fayyaa deegaa fi bareeddu. Guyyaadha moo? Halkan walitti. Likiti yang kapalin jaartii na fuudha jeesirra taa'en maa. Meeqoo dura? Guyya moo halkani? Hawalii liqeessan. Hai guyyaadha malee halkan isa biraa maaliin godhe zamme. Guyyaa taate shari'aan zaahira liqiin guyyaadhaan deebiti. Ta halkanii dadhabni. Oggula mana irraa fuudheen takka halkan irraa fuudhee takka guyyaa. Ati beektaa ofete paakeejii faana liqii dheettee dubbatta. Mureen paakeejii malee namarraa fuudhu. Paakeejii baatiidhaan haa nama hin jaa. Zammiyaan nama paakeejii nama gaafatu. Muree. Zamme sanuma. Muree waan abar. Akkana Ay natti. liqii namaatiin akka bareeddee sabara kana rifeensa kamtu luucoome. Afaan birraa. Gurbaan bororaan kun calalaqee qaamni isaa jiruun qabu. Akka bareeda gisee karaa deemuunti. Ambeetee zammee qaltitti hin jiru. Beekaa barni beekaa qarshi meeqa? Itti dawwale nan qaanyisiin jiru jira. Zammee Nama amma falaa dhiisi yaa. fagootsiimu. Suusii dhiisi dhiiraana kafala. Zammee faamilii. Jeetuman Faamilii kan ta'e tana tasi jaalatu tana hunda gis takka warra sitti ergate kana akkatti ol baasi mee yaadarraa babaasi. Naasiin jee. Ay maaruu yaada nurraan baasu zaman natti himatanii sitti Nama himachuu jechuun eegalan. faamilii kan ta'e tana hedduun kabajaan beektaan. Ay si'eecha sattaanii isaan dilli kun. Wallahi siin jaa. Amma laal nama